Fudhi fi kuchis. Ayah. Akka malaa godhi. Narradis. Dhageettame Etaa. akka malaa alaa sama booda akka nutti hin deebine. Indee baashee. Ilmoo kana asitti deebistee dammoo beeka naafisitu Waldab. akka malaa godhe irraa fixi. Narradis ana qarra meesota. Yaa abbaan ni qabanna jennee dhufuu dide abbaanis bakka inni itti dhabame nagaa qabdanii kun haddaas walitti dachaane. Yaa ni beekanii mucaa kanas daa'ima kanas achi laal. Daa'ima kanas ni beekan jedhee ni yaada. Kalas waan nuti qabanneefis ni beekanii abbaanis abbaa qabachuu dadhabne kun hadda firaa shanya'uu deema. Firaa kuchiisuu deema. Hadda booda kun atis yoo ka argitu taate abbaan ilmoo kana nagaatti jedhi ilmoo kee guyyaa dhumaati haddi. Aboo kalas bye bye jedhi nagaatti jedhi. Fudhi fi kuchis. Ayah. Akka malaa godhi. Narradis. Dhageettame Etaa. akka malaa alaa sama booda akka nutti hin deebine. Indee baashee. Ilmoo kana asitti deebistee dammoo beeka naafisitu Waldab. akka malaa godhe irraa fixi. Narradis ana qarra meesota. Yaa abbaan ni qabanna jennee dhufuu dide abbaanis bakka inni itti dhabame hin beeknu. Indee nagana. Ilmoo isaa dammootu yuugaa. Aboo kalas bye bye nagaatti. Hadda booda waliin arginu haafeeti. Dhageettee bye bye. Yalla akka malaa godhiiti nagaatti cahu. Andeemu haadhatti deebi'an bakka haati jiru. Dhageettee haadhatti deebi'ee haadhas akka malaa godhu. Mucaa irraa fixiiti. Haadhas kalas akka malaa isii godhu. Yalla Assalamu alaikum akkam nagaa qabdanii daawwattootaaf kabajamtoota keenya kun haddas walitti dachaane yaa'u waan walitti dachaane waan hadda qabannee dhufne dhammootiyyuu mucaa guyyaa meeqa akka inni nu bira taa'e ni beektanii abbaa dhammootiyyuu qabachuu hin dandeenye haatis kun as na bira jirti haatis mucaa kiyya jetteetinii wanti jettii abbaa dhammoo yaa'u hadda yoonii fi kan mucaa kana faletti goonu taate abbaan ni argama jennees ni yaannaa yaa'u abbaanis kaa ilmoo isaa hanga haddaa dhokatee dhufuu hin dandeenyennes bakka inni itti dhokates hin beeynu. Kanaafuu mucaa isaa hadda booda itti gaafatamummaa isin dura viidiyoo tokko isin maxxansee innis arguun oolu ani itti gaafatamummaa hin fudhadhuu jedhee ture. Mucaan kun yoo waa takka ta'u taate itti gaafatamummaa ani hin fudhadhuu namni itti gaafatamummaa ilmoo kanaas fudhatu isa mataa isaati. Fira abdii isaati namni itti gaafatamummaa mucaa kanaas fudhatu. Yoonii fi mucaan kun kawaa ta'u taate namni itti gaafatamummaa fudhatu isa malee anaa miti jedhee isattis as gubba viidiyoo maxxanse. Mucaa kun guyyaa dhumaati guyyaan haddaa kan mucaadhaa jechuu. Haadhas jechuu osomaa inni laalee argu akkuma inni miidiyaa gubbatti nama kiyya ajjeesee miidiyaa gubba maxxansisan akkuma namni hundi argutti miidiyaa gubbatti ajjeeseetiin anis akka inni viidiyoo argutti viidiyoo isaa dalagaaf. Atis yoo ka argitu taate jechuu akkuma ati nama kiyya ajjeestee miidiyaa gubba baaste san anis miidiyaa gubbatti viidiyoo sii dalagaa sii ajjeeseetiin lafa sii kaa. Achi booda mee waan ati fidduun si laala homa ati fiddu. Homa ati fidduun si laala kun mucaa keetis hadda laalladhu waan inni ta'u. Hadda laalladhu waan inni ta'u ka haadhaas itti sii aansa. Mee homa ati fidduu si laala. Atis na jalaa hin baatu guyyaa takka. Sima qabadda gaafa si qabadde dammoo naafi situ wal faama. Yoo ni feeti magaalaa kana keessa kan nagaan teettu taate wallaaluu teen. Eessattuu na jalaa hin baatu atis eessattuu ilmoo keetis qabadde deebi'e haadhas qabadde maashoonis fideas si tokkicha naafi. Eessumattuu na jalaa hin baatu atis eessatti bakka feete yoo deemte poolisa feete hojii yoo deemte mootummaa feete hojii yoo deemte eessumattuu na jalaa hin baatu. Nan beeytu waan maal akka hin ta'e nan beeytu. Waan na jalaa baatu si fakkaatati. Guyyaa takka numa si qabaddaa beekadhu atis. Guyyaa takka. Ammoo ka haadha ilmootis viidiyoo itti si aansa. Osoma viidiyoo madalagaatiin waan isii godhu. Ajjeesa miidiyaa gubbatti. Si gaafsan dammoo waan ati taatuun si laala. Eessatti yoo dhokatte akka na jalaa hin baane beeki atis. Mee bakkuma ati itti dhokattu si laala. Ciiseetiin hin bulu hanga gaafa si qabadhuutti kana beeki. Ciiseetiin hin bulu hanga gaafa si qabadhee dhiiga nama kiyyaa deeffadhutti waan ciisee bulu sitti hin fakkaatin. Ganate omasii usneetiin hin teenyu si fakkaata. Yaada keeti ilaalka akkan nu godhe akkamitti qabannaa. Mushu yaada waan biraa waan yaadnu sitti hin fakkaatin. Yaaduma keeti galgala ganama akkumaati lookeeshinaan nu barbaadaa turte san nutis akkamitti akka si qabannu gaafa jalqaba akkamitti jaartiteetis qabanne alhamdulillah. Atis numa dhufte guyyaa takka.
eessattuu hin baatu. Kanaafuu hadda ilmoo kee laalladhu nagaatti itti dhaammadhu asumaan amma booda ilmoo kee ijaan hin argitu itti siyaansa jaartiteetis mee homaati bakkuma ati seentuun si laalame situ dhiiraa fi naatu dhiiraa gizisa wallaalla. Mucaa kunoo guyyaa dhumaati guyyaan hadda kan mucaadhaa jechuu haadhas jechuu osomaa inni laalee argu akkuma inni miidiyaa gubbatti nama kiyya ajjeesee miidiyaa gubbatti maxxansisan akkuma namni hundi argutti miidiyaa gubbatti ajjeeseetiin anis akka inni viidiyoo argutti viidiyoo isaa dalagaaf atis yoo ka argitu taate jechuu akkuma ati nama kiyya ajjeestee miidiyaa gubbatti baaste san anis miidiyaa gubbatti viidiyoo sii dalagaa sii ajjeeseetiin lafa sii kaa achi booda mee waan ati fidduun si laala homa ati fiddu homa ati fidduun si laala kunoo mucaa keetis hadda laalladhu waan inni ta'u hadda laalladhu waan inni ta'u ka haadhaas itti si aansa mee homa ati fidduu si laala atis na jalaa hin baatu guyyaa takka sima qabadda gaafa si qabadda dammoo naafi situ wal faama yoo niifi ati magaalaa kana keessa ka nagaan teettu taate wallaaluu teen eessattuu na jalaa hin baatu atis eessattuu ilmoo keetis qabadde deebi'e haadhas qabadde maashoonis fideas si tokkicha naafi eessumattuu na jalaa hin baatu atis eessatti bakka feete yoo deemte poolisa feete hojii yoo deemte mootummaa feete hojii yoo deemte eessumattuu na jalaa hin baatu nan beeytu waan maal akka hin ta'e nan beeytu waan na jalaa baatu si fakkaatati guyyaa takka numa si qabadhaa beekadhu atis guyyaa takka ammoo ka haadha ilmootis viidiyoo itti si aansa osoma viidiyoo madalagaatiin waan isii godhu ajjeesa miidiyaa gubbatti si gaafsan dammoo waan ati taatuun si laala eessatti yoo dhokatte akka na jalaa hin baane beeke atis mee bakkuma ati itti dhokattu si laala ciiseetiin hin bulu hanga gaafa si qabadhuutti kana beeke ciiseetiin hin bulu hanga gaafa si qabadhee dhiiga nama kiyyaa deeffadhutti waan ciisee bulu sitti hin fakkaatin ganate omasii usneetiin hin teennu si fakkaate yaada keeti ilaalka akka nu godhe akkamitti qabannaa mushu yaada waan biraa waan yaadnu sitti hin fakkaatin yaaduma keeti galgala ganama akkumaati lookeeshinaan nu barbaadaa turte san nutis akkamitti akka si qabannu gaafa jalqaba akkamitti jaartiteetis qabanne alhamdulillah atis numa dhufte guyyaa takka eessattuu hin baatu kanaafuu hadda ilmoo kee laalladhu nagaatti itti dhaammadhu asumaan amma booda ilmoo kee ijaan hin argitu itti siyaansa jaartiteetis mee homaati bakkuma ati seentuun si laalame situ dhiiraa fi naatu dhiiraa gizisa wallaalla.